Rakkoo bulchiisa gaarii yuunivarsiitiiwwan keessa jiru furuuf akka hojjetamu deeggartaan ministeera barnootaa Dr. Saamu'eel Kifileen ibsaniiru. Gabaasaa Tasfaayi Waaqtolaaf Anwaar Jamaal. Yuunivarsiitii Bulee Horaa gaafii bulchiinsa gaarii yuunivarsiitii isaanii keessa jiru akka furamuuf barnoota addaan kutanii turan marii taasifameen rakkooleen jiran fala argachaa waan jiraniif gara barnootatti deebineera jedhu. Hoggansi manaajimentii yookaan pireezidaantii yuunivarsiitii jaa jijjiiramu jedhanii inni sunillee jijjiiramee jira. Dabalataan immoo diiniin barataallee jijjiiramee jira. Isaan kun gaafii jalqabaa gaafii barataati. Dabalataan waa'ee COC dubbatanii turanii akka yuunivarsiitii guutuu Itoophiyaatti waan jedhameef inni sun immoo deebii itti eeggachaa jirrame. Haga ammaatti nuun deebine. Amma haalli irra jirru haala bareedaadha. Gaaffin keenya hinjaa nuu deebi'eef nuti barumsaaf waan dhufneef barumsatti deebinee jirra. Barataan keenya kamiyyuu kilaasirraa mis ta'uu hin qabu. Kilaasii barachaa qabsaa'uu danda'a. Yuunivarsiitiiwwan kaayyoo dhaabbataniif akka milkeessaniif hundi tumsuu qaba kan jedhan deeggartaan ministeera barnootaa Dr. Saamu'eel Kifilee rakkoo bulchiinsa gaarii yuunivarsiitiiwwan keessa jiru furuuf ni hojjetamaas jedhan. Humna nageenyaa, humna misooma, humna ittiin dimookiraasiin biyya lafa kanaa lafa qabatu hundee horatu gochuuf yuunivarsiitii banama. Seerri isaaf fakkaata. Seerri yuunivarsiitii keessa jiru hundi wal fakkaata. Walitti qabaan boordii yuunivarsiitichaa obbo Alamaayyoo Taganuu gaafii barattootaa deebisuuf ni hojjennaa jedhan. Marii gaggeessineenis akkaataa ilaalanis kanaan dura yuunivarsiitii kana pireezidaantummaa kan gaggeessaa kan ture akka yuunivarsiitii kana gaggeessine murteessine jira. Hawaasni magaalaa Bulee Horaas nageenyummaa yuunivarsiitichaaf gahee keenya ni baana jedhaniiru. Tasfaayee Waaqtolaatu gabaase.